barsiisaa tibba kana ijoo miidiyaa hawaasummaa ta'e kana osoo dinqisiifatin eenyutu bira darbuu danda'a laata? Fiiziksii barachuun amma ture garuu maal godhuu dandeenyan dubbii namoota hedduuti. Dargaggeessi yeroo 3 yuunivarsiitiidhaa ari'amee daandiirra jiraachaa ture seenaa jabduu hojjete. Daani'eel Shaambal jedhama. Magaala Dirree Dawaa ganda Qoreetti dhalatee guddate. Yeroo barnoota sadarkaa tokkoffaa barachaa turetti barataa dhibaa'aa qabxii gadi aanaa galmeessu ture. Akka carraa ta'ee yeroo kutaa 8ffaa ministirii fudhatan mucaa cimaa tokko bira taa'ee guutummaatti waan irraa galagalcheef qabxii 96 fiduu danda'e. Abbaan isaa immoo waardiyyaa mana barumsichaa sana ture. Yeroo kana hedduu itti gammadee ilma isaatti maatiin isaa siree irraa bu'anii lafa rafaa kan ture siree gubbaa raffisaa mataatti isa baachuu kunuunsuu eegalanii. Miseensonni maatii hundumtuu iddoo guddaa isaaf laatanii. Mucichis achirraa eegalee ilaalcha barnootaaf qabu osoo hin jaallatin dirqamee jijjiire. Yeroo kutaa 9ffaa seenuu qo'annaa isaatti gadi jedhe. Haaluma kanaan barattoota waliin baratan keessaa 3ffaa bahuun tarree barattoota ciccimoorra hiriire. Qorumsa kutaa 12ffaa immoo qabxii 515 fidee yuunivarsiitii Finfinnee qabxii olaanaadhaan seene. Osoo gara Finfinnee hin dhufin dura Daani'eel maatii irraa fagaatee hin beeku. Mucaa manaatiin amantii isaatiinis nama cimaa hin turre. Mucaa maatii fi ollaan abdii guddaa irra kaawwatan ture. Ta'us Daani'eel erga yuunivarsiitii Finfinnee seeneen booda addunyaa biraa keessa gale. Garba araadawwan garagaraa keessa seene. Barataa ta'uu isaa irraanfatee jimaa qama'uu, sigaaraa aarsuu akkasuma ashiishaa harkisuu hojii idilee isaa godhate. Kanarraa kan ka'e qabxiin isaa gadi waan bu'eef lammaffaa simisteera tokkoffaa irratti yuunivarsiitichi ari'e. Giddumatti immoo biyyi Hindii beeksisa carraa barnootaa biyya alaa iskoolarshipii baaste. Innis beeksisa argee dorgomee garuu dorgomaa ture garuu naaf hin milkoofne jedhee isaanitti hime. Maatiin guutuun gaddanii sinxiisne waan qaban gurguranii carraa barnoota biyya Chaayinaatti argate tokko akka baratuuf ala ergani. Daani'eel asii fulla'ee Chaayinaadhaan bahee biyya Chaayinaas erga qaqqabee booda barumsa isaa dhiisee akkuma baratamee garba araadota garagaraa daakuu eegale. Gara biraatiin ammoo appilikeeshinii WeChat jedhamu irratti hojii daldalaa eegaluun galii isaa guddifachuu eegale. Takka tures doormii yuunivarsiitichaa keessaa bahuun kophaa mana kireeffatee jireenya qananii jiraachuu eegale. Sababa barnootatti xiyyeeffannoo dhabeef ammas yeroo lammaffaadhaaf yuunivarsiitiin biyya Chaayinaa ofirraa ari'e. Sana booda guyyaa tokko osoo achi dhuguun qabamee achumaan Chaayinaatti guyyoota hedduu erga hidhameen booda gara biyyaatti galfame. Ammas yeroo lammaffaaf biyyuma Chaayinaa magaalaa biraatti barachuuf appilaayi godhe. Milkaa'uunis garas imale. Yeroo kana araada wanta jedhamu tokko keessa galuu akka hin qabne waadaa ofiif gale. Ta'us guyyaa jalqabam doormii yuunivarsiitichaa seenee eegalee